akka funa kamisa sodaattota keenya kun odoo afaan oromoo tv saaxilaas ni darbuudha aangalaan tarreessaati. Hoogganaan abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa duraanii obbo Zeed Walda Gabraa'el mala ammaltummaan shakkamanii to'annoo jala oolfaman. Abbaan taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa waggoota baay'eef hoogganaa kan turan obbo Zeed Walda Gabraa'el yakka mala ammaltummaatti shakkamanii to'annoo jala akka oolfaman miidiyaaleen mootummaa gabaasaniiru. Obbo Zeed Walda Gabraa'el hoogganaa abbaa taayitaa daandiiwwan Itoophiyaa weetti turan aanaaleen Tigraay hundi daandii asfaaltiin akka walquunnamaniif hojjechaa turuun isaanii ni yaadatama. Haaluma kanaan walga'iinsi daandii asfaaltii naannoo Tigraay kan naannolee biyyattii hunda caalaa akka guddatu taasifameera. Obbo Zaayid kontiraaktoroota saba Tigraay ijaarsa daandii irratti bobba'an caalbaasin ijaarsa daandii akka injifatan gochuun ga'ee guddaa gumaachaa turuu isaanii keessa bo'ittoonni dubbataniiru. Obbo Zaayid Walda Gabraa'el maallaqa ijaarsa daandiif ramadamu kontiraaktoroota saba Tigraay wajjin ta'uun saama akka turan ni himama. Bifuma walfakkaatuun manni marii bakka bu'oota uummataa mirga himatamuu dhabuu ministeer deetaa maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee obbo Alamaayyoo Gujoo erga kaasee booda gaafa jimaataa akka hidhaman gabaafameera. Ministeer deetaa maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee fi miseensa mana marii kan turan obbo Alamaayyoo Gujoo waajjirri ministeerichaa sirna faayinaansii gurmaa'in diriirsuuf eeyyama ejensii bulchiinsaa fi qabeenya federaalaa osoo hin argatiin hojjechiisan jedhameera. Waliigalatti ministeer deetaa maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee kan turan obbo Alamaayyoo Gujoo mala ammaltummaa adda addaan shakkamanii hidhamaniiru. Bifuma walfakkaatuun itti aanaa daayireektara olaanaa koorporeeshinii sukkaaraa Itoophiyaa kan turan obbo Kiiroos Dastaa mala ammaltummaan shakkamanii akka hidhaman miidiyaan paartii biyyattii gabaaseera. Obbo Kiiroos Dastaa damee misooma manneenii fi jallisii koorporeeshinii sukkaaraa Itoophiyaa hoogganaa akka turan himameera. Hanga ammaatti qondaaltonni olaanoo koorporeeshinii sibiilaa fi injinariingii akkasumas hooggantoonni koorporeeshinii sukkaaraa Itoophiyaa obbo Abbaay Tsahaayee dabalatee kan biroo birrii biiliyoona 77 akka manca'u taasisan to'annoo jala akka hin oolfamne beekameera. Hanga ammaatti hojjetoonni mootummaa fi daldaltoonni mala ammaltummaatti shakkamanii to'annoo jala oolfaman 51 ga'uun isaanii himameera. Godina Harargee Bahaatti jiraattonni aanaa cinaaqsan sababa daangaa daangessuu jedhuun gandoota Oromiyaa naannoo Somaaliif kennuuf shira yaadame morman. Akka maddeen odeeffannoo mul'isanitti gandoota aanaa cinaaqsan jaha naannoo Oromiyaa jalatti daangeffamuuf murteeffaman gara naannoo Somaalii jalatti akka daangessuuf yaalamaa jira. Qondaaltonni humna waraanaa wayyaanee fi naannoo Somaalii jiraattota gandoota jahan naannoo Oromiyaa irraa kutuun naannoo Somaaliif kennuuf yaadame kanneen dubbisuu wayita dhaqan jiraattonni aanaa cinaaqsan gandaa fi baadiyyaa walitti bahuun dhaadannoo adda addaa dhageessuun mormaniiru. Jiraattonni aanaa cinaaqsan dhaadannoo yaalamaa magarsaa hin taane qabsoon biqqifannaa wayyaanee jedhu qabachuun daandii hunda cufanii mormii isaanii dhageessaa akka oolan himameera. Jiraattonni aanaa cinaaqsan murtii uummataa gandoota ollaa daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee 422 daangessuuf murteeffameen naannoo Oromiyaa jalatti buluuf murteeffachuun isaanii ni yaadatama. Haa ta'u malee jiraattonni gandoota aanichaa waggoota 12 dura naannoo Oromiyaa jalatti buluuf kan murteeffatan ta'us fedhii daangaa babal'ifachuu liyyuu poolisii naannoo Somaaleetiin jireenya tasgabbaa jiraachuu hin dandeenye jedhameera. Humni addaa naannoo Somaalii liyyuu poolisii jedhamuu fi mootummaa federaalaan deeggaramu gandoota naannoo Oromiyaa daangaa Somaalii irra jiraatan haleeluun lubbuu namoota baay'ee galaafateera. Mana jireenyaa lammiilee nagaa ibiddaan gubuun qabeenya saamuu namoota ukkaamsanii gara naannoo Somaaliitti fudhachuu fi lafa jiraattonni irraa buqqa'an alaabaa naannoo Somaalii irra dhaabuun gochoota liyyuu poolisii naannoo Somaalii keessaa muraasa akka ta'an himameera. Rakkoo walitti bu'iinsa daangaa kana furuuf pirezidaantonni naannolee lamaanii eebila 28 bara 2009 walii galtee mallatteessaniiru. Akkaataa murtii uummataa kanaan hanga bara 2006 gandoonni 274 kan daangeffaman yoo ta'u gandoota hafan yeroo muraasa keessatti daangessuuf walii galteen haaraa kun kan mallatteeffame. Akkaataa pirezidaantota naannolee lamaaniitti gandoota kanaan dura osoo hin daangeffamin hafan dabalatee gandoota 48 aanaalee 24 bahaa fi lixa Harargee, Baalee, Gujii fi Booranaatti argaman ni daangeffamu jedhameera. Sababa akkaataa waliigaltee pirezidaantotaa jedhuun shira gandoota aanaa cinaaqsan muraasa gara naannoo Somaaliitti daangessuuf yaadame jiraattonni aanichaa hiriira bahuun mormaniiru. Murtiin gandoota aanaa cinaaqsan jaha naannoo Somaaliif kennuuf yaadame kun dhiiga kan dhangalaasu waan ta'eef qondaaltonni mootummaa naannoo Oromiyaa gocha kanarraaf qusachuun uummata maddii akka dhaabbatan qeerroon cinaaqsan hubachiisaniiru. Manni marii bakka bu'oota uummataa labsii yeroo hatattamaa akka kaafamu murteesse. Manni marii bakka bu'oota Itoophiyaa walga'ii ariifachiisaa taa'een labsii yeroo hatattamaa akka kaafamu murteesseera. Mootummaan Itoophiyaa mormii uummata Oromoo mirgi abbaa biyyummaa akka kabajamuuf daangaa hanga daangaatti gochaa ture tasgabbeessuu waan dadhabeef labsii yeroo 70 labsuun ni yaadatama.
Mormi umat Oromo gato ko ulturi kun gara nanno amarati babalachun magala gondar bahir dari fi debra markos akasumas kudina lena anichahun dawal gawun motu mao yani rasa turiram. Akasumas nanno umat ose kibba umata konso fi gedeo morma turanirom. Motu man teo bea gafi mirga karana gan hiku wan hindendini fumna urana tifayedemu nukansuf lepsi iro atatama lepsi ram. Lepsi yeroo hatattamaa kanaan loltoonni mootummaa lammiilee nagaa baay'ee kan ajjeesan yoo ta'u namoota 2025 ol immoo giddu gala leenjii loltummaa keessatti hidhuun dararaa turaniiru. Mootummaan labsii yeroo hatattamaa kanatti fayyadamuun miseensota paartii mormitootaa, aartistoota, gaazexeessitootaa fi namoota mirgi namoomaa akka kabajamuuf qabsaan hunda hidheera. Hayyuun siyaasaa fi hoogganaan paartii koongireesii federaalawaa Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa dabalatee itti aanaa hoogganaan paartichaa Abbaa Baqqalaa Garbaa fi hooggantoonni biroo sababa mormii uummataan hidhamaniiru. Mootummaan labsii yeroo hatattamaa kana sagalee uummataa akkaamsuuf kan itti fayyadame ta'us diinagdee biyyattii akka miidhe ogeessonni diinagdee himaniiru. Keessattuu galiin sharafa alaa biyyattii damee tuurizimii irraa argatu labsii yeroo hatattamaa kanaan akka malee hir'ateera. Manni marii bakka bu'oota uummataa walga'ii ariifachiisaa gaafa jimaataa taa'een mormiin uummataa waan tasgabbaa'eef labsii yeroo hatattamaa ji'oota kurnan darbaniif sagalee uummataa ittiin ukkaamsuuf fayyadamaa turan akka kaafamu murteesseera. Bifuma wal fakkaatu manni marichaa muuda ministeerota haaraa sadii raggaaseera. Ministeeronni muudamni isaanii raggaa'eef obbo Kabbadaa Caannee, ministeera dhimma federaalaa fi misooma horsiisee bulaa Dr. Xilaayee Geetee, ministeera barnootaa fi obbo Mogas Baalchaa sadarkaa ministeeraatti daayirekteera olaanaa abbaa taayitaa galiiwwanii Itoophiyaa akka ta'an gabaafameera. Hanqinni dhiyeessii tajaajila bishaan qulqulluu fi ibsaa jiraattota rakkoof akka saaxile himame. Itoophiyaatti hanqina dhiyeessii tajaajila bishaan dhugaatii qulqulluu fi humna ibsaa jiraattota rakkoo guddaaf akka saaxile himameera. Hanqinni bishaan dhugaatii qulqulluu fi humna ibsaa yeroo gara yerootti dabalaa akka jiru jiraattonni magaalaa Finfinnee himaniiru. Bishaan qulqullina hin qabne itti fayyadamuu fi yeroo roobni roobu bishaan kuufachuun nyaata ittiin bilcheeffachaa akka jiran jiraattonni dubbataniiru. Rakkoon bishaan dhugaatii fi ibsaa jiruuf jireenya jiraattota naannoo Amaaraas qoraa akka jiru himameera. Naannoo uummattoota kibbaattis magaalota adda addaa keessatti tajaajilli dhiyeessii bishaan dhugaatii qulqulluu fi ibsaan addaan waan ciccituuf jiraattonni rakkachuu isaanii maddeen oduu gabaasaniiru. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin akkuma baratame addaan ciccituu dhiyeessa tajaajilaa malee hanqinni hin jiru jedheera. Lammiileen biyyattii dhiyeessa tajaajila humna ibsaan rakkachaa wayita jiranitti mootummaan wayyaanee humna ibsaa biyyoota ollaa qofa osoo hin taane hanga Awurooppaatti gurgurtaan dhiyeessuu hin dandeenye jechuun rakkoo uummataatti qoosaa jira. Biyyoonni ollaa akka Sudaan, Jibuutii fi Keeniyaa sararri humna ibsaa Itoophiyaa keessa diriirfameef tajaajila humna ibsaa argachaa akka jiran mootummaan himeera. Jiraattonni magaalaa Finfinnee garuu tibbana tajaajila ibsaa dhabuun rakkoo guddaaf saaxilamuu isaanii maddeen oduu isaatitti himaniiru. Magaalaa Finfinneetti dhiyeessiin tajaajila humna ibsaa 7:24 guutummaan guutuutti kan badu yoo ta'u sababa kanaan manneen daldalaa kisaaraaf saaxilamaa akka jiran himameera. Dhiyeessiin tajaajila humna ibsaa kun magaalaa Finfinnee dabalatee magaalota gurguddoo naannolee hunda keessatti akka mudatu beekameera. Magaalota kanneen keessatti manneen daldalaa, warshaaleen, hoteelonnii fi jiruuf jireenya jiraattota rakkoo guddaaf akka saaxilame himameera. Magaalota gurguddoo biyyattii hunda keessatti dhiyeessiin bishaan dhugaatii qulqulluu fi ibsaa hanga 7:1 fi isaa olitti akka badu jiraattonni beeksisaniiru. Oduun guyyaa har'aaf qabanne kanuma oduu biroo nan ga'utti deebinutti turtii gaarii.